Dhalaan akkamitti dhuftee sitti dhiyaatti. Rifeensa bobaa kee tolfadhu, qeensa kee tolfadhu, harka kee tolfadhu. Sana booda dhiira urgaa'e dhalaan ofiisi jala yaate obboleessa kee dubartiin. Yoo ati cal'ifteetumaan osoo shaawurii seen osoo ilkee kee rigan huccuu takkaan torban takka raftee wayita halkan hin baafattu guyyaan baafatu wayita dhalaa bira dhayite. Dhalaan akkamitti dhiireettes jala rafti kuni bineensa jettee sirraa baqatti. Dhiira wasa akkanaa kana dadhabne dhiirri qulqulluun afaan ofii adabatteetteessi. Dhiirri qulqulluun ofitti amanamuu marraa takka lama bira deemti. Takka lafa kaa'attee ta lammataa barbaacha deemti. Ta konfidensii hin qabne ta dhalaan ittiin kalooyine hoo shuruuf kaawwan dhalamaa itti amanee hin deemu. Gariin dhalama tana amanee ittiin deemu way ofumaa ofitti shuruuf kaawwan mireen beeka wayita deemu ra'ee jedha. Wayita ra'ee jedhu kana dubartiin irraa baqatti. Ofitti amanamummaa dhabee akka waan dhiirri akka kiyyaa kun dhalaa jalaa fixe afaan bana. Silaa dhalalleen dubbattee gaariidha. Amma dhalaan waan gaariidha. Bareeda. Miira ofii ibsatte. An amma warra dhalaa irra dubartii jechuun shamarran irra laala. Maaliif itti fakkaachuun mala yookaan waan adda addaa jechuun mala. Ka dhiiratu na dinqi ajaa'ibuma natti ta'e. Maaliif? Mee rabbi jedhaa maaliif? Mee maaliif? Mee takkatti mataa naa hima maalidhaaf sababni maali garuu? Wallaahi wabillahi dhugaadhaa war yaa dhiira kiyya. Ofirraa dhiqadhu akka dhiira bakka dhiira urgaa'e babbareedi wanti si dhoorgu hin jiru mallaqan gaafatu dhiqatu. Anamma qaama kiyya dhiqadhee tottoluuf sumunii takka nan gaafatu. Bishaan biyya arba jira hoo. Milan qabdu buutiin lafa looti malee marri ijoollee milan qabdu buutiin lafa looti malee. Keessi fagoo dubbii yoo nu deemne malee marri ijoollee keessi fagoo dubbii yoo nu deemne malee. Calcala nyaatee dhaamaa dhugaa manihu marri ijoollee calcala nyaatee dhaamaa dhugaa manihu. Kuulu bareedaa maaliif sakaalanihu marri ijoollee kuulu bareedaa maaliif sakaalanihu. Fadda duulaati mogole sakaltee niraarsiini mogole sakaltee niraarsiini. Miitu lammiif dhiiga miitu lammiif dhiiga nalaga gandaana tufarsiini alaga gandaana tufarsiini. Bareeddi